Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Aboo Rabbi yaada muraada keessan isin haa guutu. Hunda keessanii Amiin. imaan isin haa kennu. Rabbi khaatimaa isin haa Amiin. tolchu. Rabbi jannata firdaus Amiin. keessatti gartee ollaa nabii keenya sallallahu alaihi wasallam isin haa kaa'u. Rabbiin gartee Amiin. warra waan irra dhaggeeffate kanaa fi waan boru dhaggeeffatuu fi waan iftaan dhaggeeffatu waan amata dhufu dhaggeeffatu illee warra kheyriitti dalagatee kheyrii wal yaadatu Rabbi nu haa godhu. Hidhamtoota keenya Amiin. kan mana hidhaa keessa jirullee Rabbi hidhaa keessaa nu haa baasu. Rabbi rakkataa keenya rakkoo haa baasu. Amiin. Dhiibamaa keenya nu haa fayyisu. Wallaahi Amiin. dardara keenya ka fuudha fadhullee Amiin. Rabbi itti haa fuudhu. Shamarran keenya Amiin. dhiiruma feetu Rabbi haa fuusisu. Dhiira teenya kan Amiin. bultii ijaarte Rabbi bultii isaanii itti haa mi'eessu. Amiin. Warra ilmaan qabu ilmaan isaaniitii wajjin Rabbi umrii haa dheeressu. Keessattuu wallaahi yaa Rabbii kiyya yaa Amiin. Allah shamarran keenya kan biyya Arabaa kana keessa rakkachaa jiru hunda yaa Rabbi rakkoo isaanii naa furi. Yaa Rabbi rakkoo isaanii naa furi. Amiin. Yaa Rabbi yaadaa muraada isaanii naa Amiin. guutif. Haadha fi abbaa keenya irraa jijjiirra Amiin. jaanii biyyaa bahan yaa Rabbi ni dandeessa. Doonsee isaanii tajaajila Wallahi tokko naa amiin. deebisiif. Umrii isaanii naa dheerisi. Amiin. Wallahi. Fayyaa dheertuu itti naa kenni. Amiin. Yaa Rabbi nama haadha fi abbaa Amiin. fiititee ollaa fiititee biyya fiititoo godhi. Nama hajji amata Amiin. amataan haadha fi abbaa fi goosisiisu godhi. Yaa Rabbi waan hunda keessa Amiin. isaanii Wallahi. isaanii siif beeka. Akka isaan yaadanii miti. Akka isaan yaadan Amiin. olitti naa tahiif. Yaa Rabbi fayyaa Amiin. guutuu naa kenniif. Dhibee takkaan hin Amiin. qabin. Wallahi ni Amiin. danda'a Rahmaan fuula Rabbiitiin isinii dhaabbadhe. Rabbiin akka nan du'aa isinii godhetti isinii haa godhu. Rabbiin la yaada muraada keessan isinii haa guutu. Quuqama isin keessa jiru Amiin. kanaan Wallahi. isin itti rakkattan itti cinqamtan kan wallahi gartee isin itti boochan Rabbiin gartee isinirra haa furu. Amiin. Ijoolleen Wallahi. teenya biyya faranjii keessa jirtu jiru biyya faranjii ni beekna Rabbii yaada muraada keessan isin haa guutu. Uummata kuffaara kanarraa isin haa qabu waan kheyrii isin haa dalagachiisu. Aboo Amiin. Rabbiin Wallahi. addunyaa halaal isin haa nyaachisu. Rabbi Amiin. addunyaa haraam isin hin nyaachisini. Rabbiin umrii isin haa Amiin. dheerasu. Nama fiititee Amiin. ollaa fiititee biyya fiititee Rabbi isin haa godhu. Ijoollee teenya Amiin. Keenyaa keessa jirtus Rabbii layyuu inni teessan tajala jirtu hunda gubbatti isin haa deebisu. Kan ispoosara eeggatus Rabbi ispoosara isaa haa Amiin. ta'uufi. Wallahi. Kan Amiin. UN Amiin. eeggatus Rabbi UN isaa haa taatuufi. Wallahi kan Ameerikaa Amiin. fedhu Rabbi Ameerikaa haa geessu. Kan Kanaadaa fedhu Rabbi Kanaadaa haa Amiin. geessu. Kan Austraaliyaa fedhu Rabbi Austraaliyaa haa geessu. Kan hajjii dhaquu fedhu Rabbi Amiin. hajjii haa geessu. Walumaa galatti Amiin. rakkataa keenya kan rakkatee jiru yaa Rabbii kiyya rakkoo isaanii irraa naaf furi. Yaa Rabbi rakkataa keenya kan Amiin. Saudi Arabiyaa keessa jiru rakkoo isaanii furi. Yaa Rabbi rakkataa keenya kan Amiin. Kaayiroo keessa jiru rakkoo isaanii furi. Yaa Rabbi rakkataa keenya kan Amiin. biyyoota Arabaa keessa faffaca'ee jiru rakkoo isaanii naaf furi. Yaa Rabbi rakkataa keenya kan biyyoota faranjii keessa Amiin. faffaca'ee jiru rakkoo isaanii naaf furi. Yaa Rabbi rakkataa keenya kan dhibamu jiru kan biyya keessa jiru fayyaa Amiin. isaanii nuu kenni. Yaa Rabbi gammachuu isaanii nu garsiisi. Gadda isaanii Amiin. nu Wallahi. garsiisin. Amiin. Wallahi ni danda'a Rahmanni akka faffacaanii kanatti nu hambisini walitti deebisee nagayaa fi jaalalaa fi gammachuun biyya teenya irratti bilisummaa waliin nu haa deebisu aboo. Wallahi Amiin. Rabbi Wallahi. bilisummaa waliin nu haa deebisu. Aboo waboo teenya Amiin. tanuu jecha baatee gartee daggala keessa jirtu sanillee Rabbiin hundatti haa godhu. Rabbiin qawwee mataa isaatti haa bitu Amiin. bilisummaan Wallahi. itti nuu fidan. Jawaar Amiin. keenyaa fi Baqqalaa keenyaa fi Hamzaa keenyaa fi hidhamtoota keenya kan nurraa hidhamellee Rabbummaa ni danda'a abiyyii kana afaan walitti qabee achi keessaa gad nu haa baasu. Rabbiin ni danda'a bakka Amiin. jiranitti nagaa fi Wallahi. fayyaa biratti itti nu haa ta'u. Rabbiin ni danda'a. Amiin. Mootummaa fokkotaa kana nurraa fonqolchee mootummaa zalaalam gartee nuti wajji gammannee wajji jiraan ka uummata keenyaa ta'u, ka Amiin. nuu ta'u, ka isinii ta'u, ka anaa ta'u, ka akkasii Rabbi nu haa kennu. Ni danda'a osoo alaamaan Amiin. qiyaamaan Wallahi. keenya Oromoo teenya takka rakkate tanallee Rabbi rakkoo keessaa haa baasu. Wallaahi Oromoo Amiin. teenya Wallahi. duute akka fixe tanallee Rabbi du'a nurraa haa dhaabu. Du'aa nagaa nama Amiin. dheerattee Wallahi. faayidaan qabdu Rabbiin tanuma kadhanne tana bakkaan nu haa ga'u. Abdee keenya Rabbi yaadaan Amiin. muraada keessi haa Wallahi. guutu. Imaana si haa Amiin. kennu, khaatimaa si haa tolchu. Amiin. Amiin. Waan ati Wallahi. yaadde Amiin. hunda Rabbi si haa ta'u. Niyyaa teetii miti Amiin. akka niyyaa teetiitti olitti Rabbi si haa ta'u. Rabbiin laal imaana qalbii Amiin. teetiitti si Wallahi. haa guutu. Rabbiin laal waan Amiin. ati feetu ammumatti si haa kennu. Dooraala feetus, Amiin. ibaadaa feetus, Amiin. waan Amiin. ati feete Amiin. Rabbiin Amiin. ammuma gartee wallaahi si haa guutu. Shamarran keenya, dargaggoowwan Amiin. keenya warri koomantii jala jirtan hundi keessan Rabbi yaadaa muraada keessan isinii haa guutu. Jannatal firdaus Amiin. isinii haa Wallahi. kennu. Amiin. Jiruu tiyya keessatti jannatal Amiin. firdaus keessa warra wal argu Rabbi nu haa godhu. Jazaakumullahu khayran waan Amiin. dhaggeeffattaniif Wallahi. hedduu galatoomaa. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun assalaamu رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا عزيز يا كريم يا الله يا الله نمني آمين جين انجرو مقبول دعاين تون قيبلمو قبدي بقى قيبلمو قبدين قيبلمو قبدي دا والله وان نتي بربان هند دسين نو خدتي جرتي كوكا تenya hunda nurraa buqqiste torbaan kana du'aayii hungoone baga nu gooteewu eefa. Abda Show. Ayyoo, Abdee Shoo akkam jaa? Bum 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 bum. Ayyoo. Fuulli miidiyaalee hawaasaa yeroo akka akkaa namoota akka akkaa dhalchuun beekama. Tataatu namu miidiyaan nuuf fide tokko isiniif keessuma qabadde dhoofe. Namni kun Abdii Shawuu jedhama.